dhugaan jiruu fi mistirri jiru nurka galee jira. Laali megara jabeenya ilma namaa kana laalaame Joosiin viidiyoo booniin ofin ajjeesa turattiyyuu aqeelaa ikii godhee filan fiigee sila warra saatimitii deemee dafee qaqqabe lubbuu ishee oolshanna godhaafi ture isin ofin ajjeesa jennaan inni laayikii godhaafi ture. ጆሲ የሚለው የዚች የእህታችን ራሷን ያጠፋችው ልጅ ባል ተብየው እኔ ልሞት ነው ብላ ያለችውን ቪዲዮ ላይክ አድርጎታል። ገሩሞ እኮ ሲኒየሩ ዱራ አከዘናኒ ቱርቴ ነገፈድ አኒ ባየን ሲጃለጥ ስደቡሞ እንደንደው ዋቃ ገደቲ ስደቤ ጅራቹን እንደው ባየን ሲጃለጥ ሲፊሞይ አከት በርባዴ ታዲ ሲጅራቹን እንደንዳን ዋናት በርባዴ ሞይ ዮኒን ቀቡቴሌ ዋቃ ገሪት ስደቤ ጅራቹን እንደንደው ጀቸሲ ኢሰኡማቶሪ ኢኒገሩ halkan ሲኖ ፈጀስቱ ሰነቲ ሆቴል ከሰቲ ቀበሜ ጅሩ መነመራን ብረገ እጀቹዳ ለምን ሱማላ አንጀዴ ብሬያን ይየቲ ዳናንጀት አን ይየቲ ዳናንጀሲሲኒ ቦኒን ከልቡሺ ደርቤ ሰበብ ሙጫ ከናል አከሚቲ ሚስተር ኮን ባውዳንዴ ከንዘ ከወዘን ይላሉት አገረ ብራቲንሞ ኢቱ ሲኒን ዱኢንዱራ ሙዲ ከንቲ ቀባቱረን ጆሌን ተኩተኩ ጋይስ አራሞ ጃንኮ ዋን አዳና ቢቴ አኒ ዝላዋ ማጃንኮ ናቢቶ አገርቲ ፈቾኒሱ ጉወጠን ኢኑመ ጉወጥ ማለ አኒ ዋን ጃንኮ ናቢቴ ኢኑመን አርጊዚ ወዳ አራሞ ጃንኮ አይያና ይላችዘ ዋን ተይና ቢቴ ጋጎ አገርቲ ወዱዌ አገርቲ ወዱዌ guys wanjang payana na bitene dinita gardi bata kotta me dinita gardi gati oh janko bofana biteka jabo garu gize si mucankon diqqata dutu kesati wanzadan dabani ju situdu ebone situdu anadodu ebonio situdu sino kan jibage kamne ositte madera वीडियो न जड्डू के तत्व या तो कुछ बगे अकानी कम ने चलती से वीडियो मवाना न जड्डू मलेसिती मडेरा हिलालची न माओ का न नुबत होती मारो माउडू ते फोनियो अयो मालता नि बक्का के योंडे अयो मालो वानिन ताने न रखे से दूते का मालतू सित्ती बरियानो गम्मड्डू के बेका अनो कोल्पू के मले ओ मातो कोम्बेकू वीडियो नो जड्डू के दत्ती मोजाले लक्कन सीव का वो सित्ती मड्डे राती अक्कन अम्मिने तो को सीव कम ने वो सित्ती मड्डे रा मालता दे बोने वो अतमंगो रा ऐसा कोलिता अना तो दे मले या तो ढूंढे Amanunda dabe nama meka tibil bile no meka barata amanunda dabe ayo hilalchina mao jirenya zake satina jijira muano akatina ubatu vimositi madera odi namne kenya ona nubatu ona moakatina ubatu wanjuru unduma sitti meani jibbage kabusin jerera वांकरा के नतिरु बुंडु माफुराचु वियों कोपाये मलेता गोलिता का amma bo'un maal bas jettanii ni amantu gisee namni lubbuudhaan jiru addii kana mudiitti qaba keessattuu uumama isaatiin mudiitti qaba kan jiru giseen ni du'e giseen rakkoon akkana irragee akkamitti dhiifama isa gaafachuu dandeenya amma mucattiin kun hin jirtu dhiirota kana qofaa miti namoonni tokko immoo yoo yaaduu dadhaban hayawaanaa gadi kan jedhamanus jiru duute baga duute adutu abbaan barbaade ofaawusu oo barbaadan ofuudhaasinis mana gabbaay eega titolee ofute eega titolee michooti ishee eegate maasin galchi deemtanii ka qabriisi keessa nyaachuudhaaf immoo inni sin akka kana afaan bal'attanii haasoftanu maal argachuudhaaf isii qofaa miti immoo kan du'aa waa jirus ummanni kumaatamni garuu yeroo muraasa inshallah sibooda dhufuu yeroo lamu inshallah garuu yeroo biraada moodan dhufa haaluma hanga kanatti dhufa rakkinni jiru maayin dhiirris immoo akkas jedhaa ture abdii kee taachoo abbabee caalii gastii kee nagalchi anis of ajjeesuufanii gastii kee nagalchi of ajjeesuufanii anis sababii raamutti dedoo of ajjeesuufanii gastii kee nagalchi obboleessa obee abaaboo
sun billaahi abaaboo 13 bomaal darbinaan ol lagalchuu didde jechuudha. Isa qofas miti. Boonii bichaa miti anis gidduu kana ofin ajjeesaan anuu waan hin of ajjeesudha waan ruikoof keessaa fuudhuudhaan jireenya saka nuuroo sakanadha nuuroo sakanatti of ajjeesi namaan jedha biti bakka yeroo shattaadhaan basak godhee waan hin of ajjeesudhaan iyyuu akkamittiin of hin ajjeenne namni nuuroo hin dadhabe bakka hin dadhabdi cannaqamtee dadhabdee akkamittiin of hin ajjeenne anuu waan hin of ajjeesudhaan sabrii wal caallaa malee waan of ajjeesudha. Sagaltamni of ajjeesuun iyyataa jira garuu immoo parsantii 10 kan ta'an immoo waan kana hojjetaa jiru of ajjeesaa jiru. Mucaan asirratti suuraa isaa argitan kuni Daawit Alamaayyoo jedhama. Dhalataa godina Wallagga Bahaa magaalaa Naqamtee keessa kan jiraatu yommuu ta'u hojiin isaa baajaajii hojjechuudhaan beekama. Guyyaa galgalaa innis akkuma obboleetti keenya Boonii inni immoo halkan galgalaa of ajjeesuudhaan innis mana keessatti of ajjeesuudhaan du'aan isaa ganama argamee jira. Maali barrakka kana galagaltoote maalidha biyya keenyatti kan dhufe? Rakkinni jiru maal? Keessattuu immoo ijoollee keenyatu immoo bullaayinii kan irratti kan du'aa jiru ijoollee keenya qofa. Akkamitti kun ta'uu dandeenya? Wanti afaan keenyaan viidiyoo yeroo baay'ee hojjenneef sababa kanaati argitanii. Bakka koomentii keessan baay'ee nama jibbisiisa maaliif akkasitti waan akkasii barreessitu afaan biraatiin koomentiin akkam nama jibbisiisu barreeffamee argee beeka garuu kan akka afaan keenyaan barreeffamu eessatti yoo ajaa'aa akkasii argeen beekan takkumaa jechuudha. Namni tokko yoo isin ittiin tolle kontentii isaa tokko yoo isin ittiin tolle yoo hin jaallanne maaliif yeroo keessan gubdu waan hin jaallanne biratti iskrool gochuu hin dandeessu bilook ofirraa gochuu hin dandeessu mirga keessanii kun namni dirqamaan si ilaalchisu hin jiru. Nama jaallattan qofa fooloo wanta adda addaa wanti inni kaa'ameef bilookiinis kan inni kaa'ameef maaliif kan hin barbaanne bilook akka goonu kan jaallannu immoo fooloo akka goonuuf miti wanti maaliif namni yoo ni du'e maal inni bu'aan sin argattan ishii wanta argattantu jira moo maalidha? Mee warra kaan ilaalaa mee ishii warra kaan ilaalaa mee warri kaan jechuudha. Namni tokko ittiin jara keessaa ka'ee vaayiraalii ta'ee bakka viidiyoon isaa baay'ee ilaalamaaf ta'ee maal godhu beektu hin jajjabeessu wal jajjabeessu baay'ee jechuudha. Waan hin taane hojjetaayyuu jechuudha waan nama jibbisiisu hojjetaayyuu namni tokko jara keessaa ka'ee bakka gaarii ga'ee jennaan akka jarritti wal deeggaran kennaan jarri waliif kennan mee ilaalaa mee maqaan dha'u garuu warra afaan amaariffaatiin hojjetan kontentii hojjetan jechuudha. Viidiyoo jara ilaalaa mee galaati. Waajjira qoradha. Rakkinni parsantiin 50 uummata keenya bira jira. Parsantiin 50 immoo personality dhuma nama sana yookaan rakkina nama sana irra jiru jedhanii kan haasa'an jiru. Maal isinitti fakkaata? Gara biraatiin garuu salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtu adaraa rabbiin nagaadha ammaati. Jirra jirtu akkam nagaa fayyaadha. Dana garuu ati baay'ee. Jarri laayikii godhaa osoo hin jedhamin laayikii godhaa jirtan. Jarri koomentii godhaa osoo hin jedhamin koomentii godhaa jirtan. Mimiyaasi qadhaa. Lammaffatti hin deebiin. Oduun guddaan yeroo kana jiru keessaa immoo inni guddaan maayini Jawaar tiiktookii banii jira. Tiiktookii maaf natti fayyade gara tiiktookii dhufee jira. Gara tiiktookii yeroo dhufu kanarratti immoo tiiktaakii irra namoonni jiran. Keekiitiin muramuudhaaf nu garuu maal murra qoy waan barbaadan. Waa tokko mana keessa hin jiru. Bakka ashi walii agar borii qopheessinu keekii murruu fi muumummaa maal hojjennaaf mimi yaada keessan koomentii jalatti barreessuu keessan akka dhagan dhufuu isaa immoo akkamitti baruu dandeenya innumti afaan isaatiin. Akkam jirtan namoonni hedduun sagantaaleen interviyuus godhuu leekcharii adda addaa kennus gama tiiktookiin akka isinii dhufuu gaafachaa turtanii nuti gaa manguddoo durii dabana paaltook irraan sooshaal miidiyaa fayyadamuu eegalee san booda feesbuukitti yeroo dheeraa irra dabarse jenereeshin tiiktook kun jenereeshin bana boodaati muuxannoo isaatis hin qabu haa ta'u garuu haasawaan bakka adda addaatti godhuu interviyuun kennu akkasumas wantoota odeeffannoo gama feesbuukiin dabarsu gama tiiktook illee warri gama tiiktook jirtan akka argattaniif akkaawuntii kana baneetiin jira akkaawuntiin kun kan maqaa kiyyaan jiru isa kana kanneen biroo akka jiran nan beekaa garuu kanarratti sagantaalee viidiyoolee adda addaa odeeffannoo adda addaa gara kanaan argachuu dandeessanii kanuma foloo gootanii irratti hin deemuu dandeessan jechuudha.
ulfaadhaa gara fuulduras sagantaalee adda addaa asirratti isinii maxxansa. Tiktaakiinsa qanii tokko keessatti zeeroodhaa gara miiliyonaatti. Gara miiliyonaatti. Namoonni afaan Oromoo haasa'an tun ta'in jarri ormaallee akkas jedhanii haasa'aa jiru. የኦሮሞ ልጆች ህይወታቸውን መስጠት የሚችሉት ለጁሃር ብቻ ነው። በአንድ ቀን ውስጥ 1 ሚሊዮን ፎሎወርስ አስገቡት በአንድ ቪዲዮ። ኦሮታ namni kana amanuu hin dandeenye jaraamiti ijoolleen keenyallee kana amanuu hin dandeenye akkamitti qanii tokko keessatti miiliyoona tokko ol galamuu danda'a. Kun hin jiru. Kun mul'atee hin beeku. La armaan miti Oromoo osoo Oromooni zeeroon dhufee mee wallahi Oromoo guyyaa takkatti miiliyoona takkatti hirfe garuu nusi naman እኛም ደንግጠን ነበር። ፖለቲከኛው ጀዋር መሐመድ በዛሬው ዕለት በከፈተው የቲክቶክ አካውንት በሰዓታት ውስጥ ብቻ ከ1.1 ሚሊዮን በላይ ተከታዮች ማግኘቱ አነጋጋሪ ሆኖ ውሏል። ነመቶኮ ሶንታይ ነመኩማተመቱ ዋይ ከናሃሳ ጀር 1.1 ሚሊዮን ፎሎወር ጀዋር መሐመድ አለው። ጀዋር መሐመድ ኦፊሻል ይላል። ይሄ ነው የጀዋር መሐመድ 1.1 ሚሊዮን ፎሎወር አግኝቷል። ስለዚህ የኦሮሞ ልጆች ጀዋርን አልከዱትም። በቃ እቺን ሁለት ቪዲዮ ነው የለቀቀው። አንድ በኦሮምኛ አንድ በአማርኛ ለቀቀ። ጀዋር መሐመድ 1.1 ሚሊዮን ፎሎወር አገኘ። ስለዚህ ኦሮሞ የሚፈልግ ኡጋንጅሩ ኒሃዳ ገሩ ሃሰው ፊሊቂም ሱንኬኝ ድርቀመኑት ኦሮታ ጀዋሪን ፐርሰንቲ ዲበቶ ከሳ ፐርሰንቲ ኩመተኩ ባይንጃለዳ ባይጃለነስ ቲክታክ ከነረትሙ አከሚቲ ቀኒ ተኮቲ ሚሊዮን ተኮቱ ቃላማ አርገቹ እንዴ ጋፊና ማጉዳት ገሩ ዋነስ እንደቡ ከሳ ዋተኮትሙ ቻናል ኢሳዮ ካንሙ ዋተኮት የቲክታክ አካውንት ይሰረቲ ሙለቴ ጅር ቪዲዮ ለመቆፈ ገዲሴ ሚሊዮን ሰደቱ ቃተኩ ላይክ ያርገቴ ጅር ቪዲዮ ለማን ቪዲዮ ኒቶኮ ኩመ ዲበሰ ገዲፍ ሰገልተሚ ለመጡ ቃሰደት ከናቱ ሙለቴፍ ቪዲዮ ኒ ለመፋንሙ ሚሊዮን ለመቱቃ ለመቱ ሙለቴፍ ጀረከነ ለማነት ወልቴዳኔ ሚሊዮን ሰዲንጉቱ ላይክ ዮሶንታኔ ካን ኢላለም ሚሊዮን ሰዲንጉቱ አከሚቲ ሚሊዮን ሰዲት ጡቃቶኮ ላይክ ያርገቹ ደንዲ ጋፊ ጉዳኬ ጀዋር መሐመድ መጠይቅ ፈልገው እንትናለ ትላንትና 1 ሚሊዮን 200 ሺህ ገባ ብላችሁ ዲቤ ስትመጡ የነበራችሁ ሰዎች አንድ ላይ ማለት ነው እዚህ ጋር አስቀምጥላችኋለሁ። ትላንትና ጀዋር መሐመድ 1 ሚሊዮን 200 ሺህ ተከታይ አፍርቶ 8 ሚሊዮን 100 ሺህ ላይክ ነበረው በሁለት ቪዲዮ። ዛሬ ጧት ደግሞ 1 ሚሊዮን 300 ሺህ ተከታይ ነበረው 694 ሺህ ደግሞ ላይክ አለው እና 7 ሚሊዮን ላይክ የታደረከው ወሪት እንዳደረኩ ማወቅ ፈልጋለሁ። ዱጋንጅሩ ማይን ዩጀን ቲክታክ አካውንቲንጉን ከነማ ብራቶሬ ከንጀሩ ነሞኔ ባይን ከነረት ወዲ ገለኒዳ ላይክ ሚሊዮን ቱር በማፌራኪ አከሚቴራ ከውደንዳ ከንጀሩ ጋፊ ጉዳኬ ቱሬ ሃልተው መሊ ሚሊዮን ተወገልቹ ምኑ እንደደብ ቀኔ ተኮት ሚቲ ሰዓቱ ኩኪሰቱ መንከኝ ሚሊዮን ተወገልቹ ዳፍ ዋንት ጀባቱ ሚቲ ኡመተ ሚሊዮን ጃተ መቀም ሚሊዮን ጃተ ሚሳ ሚሊዮን ቶኮ ኩንቶኩ ማቀባናን ኩንፏቶ ኮሚቲ ሃልተው መሊ ዶክተር ሪኬኝስ ሙኩማ ዲባፎር ኬሳ ካሳንጀሮ ኒሙግለት ማሊፍ ሚሊዮን አንገልቹ ጀሪ ኩላማን እጀ ኡመተ ኬኛ ገቲታኒ ጀናን ሚሊዮን ኩዳን ተወርባች እንስ ገመደ ኦፍት ኬሰኒ አከናማ ኦፈጀሱፍ ጀቲ ዝመተኒ ፖስት ጎተኒ ሉቡን ኬኛ ኩኒኮ ዋንታ ቆሳት ጥፍተ ሚቲ ጆል ዲገቱት ደንገሌም ዲጋም ቢተሜም lubbuun kun ikko akka qosaatti gaafuma namni nama ajjeesu lubbuun kun daftee nama keessaan baatu bar maanis lubbuu nama lubbuu keessan itti faraddan utuu lubbuudhaan jirtanii yoo rakkatti akka dibaate kan siraa jetteen jiraattu maan amma kanaaf gochuun garaa waaqa of ittiin gaddisiisinaa namoonni wantoota akkasii hojjechaa jirtan dhugaa waaqa anna dabbartan baay'ee mana dabbartan ishii bakka nuun kan bitamne dhiigaanidha nama qassimme dhee of hojjeesu miti nuun wanti guddaan akkasii quunname kanarraa kan baranudha oroota waan guddaatu quunname ni waan guddaa agartiiti malee mucaan kun waan kanaaf tasfaa kuttee of hin ajjeestu haa ta'u malee mucaan uummata keenyaaf kan sagalee ta'aa ture ammaarraatti tiktaakii kanarratti ijoolleen nuyi qabnu keessaa ijoolleen guddaa kan jedhaman keessaa raachuun isa tokkodha uummata keenya guutuu isaa ni beeka jennee su'amannu mucaa kanaan maal jedhaa ture raachee dhaabee nama du'e nanta jaaree jira akkamitti gastiira dhufte qoyat laayifi mana keessaa'u mana kee jirtaaf raachee gastiirran jira miti ani mana koon jira eenyu du'e maa boonii jaafu dhute qa eenyudha ishiin boonii jaan beektuni እሺ ቆይ ስነገርሲዛ በጣም ዋን ገራስ ኛቱ እላኩ ነው ሙጫ ከነም ቤት ማነት ይሙለቻቸው አሃ
Facebook is argaa jirtu? natti mul'achaa hin jiru akkas kuteera. Ani Facebook irratti Ammati Mubaarak maal gochii mataa nu qarrabuu dhufte ati silaa cinqina akkanaa duuniyaan sufurii nuti taate cinqii danda'an jiru wallahi. Ani obboleessa kiyya kan du'e rabbiraa mataa godhu maal godhiidha maal godhaadha bo'aadha waan yoo boo'icha ta'e wallahi mimmaanne dhufa. Kaasiyaan dhaqoo laayif irratti taa'uu jalqabame. Ati garuu maal nutti fiddeen taabas Taasiyaatu ta'een rakkataa jira. Mucaa kana irratti namoonni hariinuu qalbii cabanii jiru. Mucaan kun maaf akkas jechuu danda'e? Mucaa kana wajjin immoo laayivii yeroo baay'ee galanii waliin haasa'anii wajjin taphatanii jiru. Akkamittiin beeku jedha. Raajjee Tasfaayee nama baay'ee jaalladhuuf baay'ee kabaju. Waggaa lamaan dura sababa isaaf jecha nama lama sadii nama walitti bu'e. Haa ta'u iyyuu malee yeroo lama sadii nama si taasisabe. Uummanni Oromoo yookaan immoo ijoolleen Oromoo yeroo itti gadditu kan isaan si duukaa gaddaniif, yeroo itti gammadu kan isaan si duukaa gammadaniif, yeroo itti gammadu kan isaan si duukaa gammaduuf, gati Oromummaa nutti qabduuf, gati Oromummaa isaa itti qabduuf, gati afaan tokko dubbannuuf, jaalala uummata Oromoo kan itti deebistuuf, jaalalaan kabajaan. Yeroo baay'ee namoonni keessa tokko yeroo foloo baay'ee qabatanii argatanii namoonni baay'een jala taa'anii takkataattananii akka mootummaatti of ilaalu. Yeroo uummata Oromoo keessa namni tokko miidhamu akka waan miidhamteetti ilaaluu qabdu. Yeroo nu gaddinu gadduu qabdu. Yeroo kaleessa dheengadda diinni keessatti duulaa ture. Ijoollota Oromoo meeqa dura keessatti si gargaaruu irratti duulee afaan qabachiisaa ture ni beekna. Ani jibbaa keen qabu na beekta sin jaalladha. Yaada ijoollee baay'ee dubbataara. Raachiin waan kanaaf yoo gadi bu'ee dhiifaman gaafanne uummanni baay'een qalbiitti cabanii yookiin dhugaadha maqaadhaan hin beeku ta'a garuu footoodhaan immoo argaa akkamitti wallaala kan jedhu gaaffii guddaa irratti ka'aa turedha. Haa ta'u malee dhiifamanii gaafata jennee ni amanna. Garuu mucaan kun du'uudhaaf miisxirri jiru maali? Miisxirri dhoksaadhaan na ajjeesuu ni danda'a. Garuu immoo wanta kana naa dhoksaa jettee miisxira tokko ergitee jirti. Namarraan hin bira ga'ee jechuudha. Namni sun maal laan jedhee bireen iyyeettidha naan jette ani iyyeettidha nan ajjeesisini booniin kan lubbuu ishii darbe sababa mucaa kanaati maali jennaan dheengadda wallolanii jiru wallolanii uffata ishee fudhattee manaa ba'uuf turtee inni manatti hin deebine deemee ala bulee saarii faana kaaffee turanii viidiyoo waraabamee itti ergamee jira isheetti naan jette uummatattan himaa ragaa qabatamaa naa kennii jennaan isa kanan beekaa naan jette. Qaamni bilbila boon irratti viidiyoo ergamisan nu baasu eenyudha? Borus kan biraa akkatti itti fufa. Iftaanis kan biraa akkatti itti fufa. Qananii addunyaa argitanii bara 2017 har'a namni waa'ee shaasa hin jiru. Booniidhaaf illee har'a boochuu har'a waay jettan boruu hin dagattan. Madaa gubaa qaama ta'ee kan itti hafu garuu harmee ishii qofaadha. Dhugaan jiru haala kanaan gadi ba'aa jira. Viidiyoon dhoksaan ergamee fitu. Viidiyoo kana ergi ilaalteen booda mucaan kun gara of ajjeesuutti kan isin deemte kanaan dura immoo dhageessanitti yoo ta'e si dhabee jiraachuu hin danda'u. Yoon si dhabee of hin ajjeese yookaan immoo si dhabee jiraachuu hin danda'u jettee itti himaa turte. Kana bareeti viidiyoo kana erge. Viidiyoo sana irratti immoo viidiyoo siin of ajjeesuudha jettee irratti immoo laayikii godhaa ture. Gaaffiin guddaan mucaa kana irratti garagalee jira. Jaallattanis jibbitanis dubartii of ajjeestu dudduuba dhiiratu jira. Dhiira tokko dhiira micciiramaa dhiira rabbii sammuu qollofee qulfishinti beetii buusee jira baay'ee. Because kaleessa galgala erga dubbii sana dubbannee kaanee wallaahi billaahi tallaahi nama sadiitu keessaan dhufee an of ajjeesuuf ani abdaan jedhee lakkoofsa bilbilaa maatii footoo ofii paaspoortii ofii natti ergatee yoo asitti of ajjeese duuti koo du'aan koo firiijii keessa kaa'ama waan ta'eef haqa koo kana haqa rabbii biratti sirraa fuudhaa uummataan naa ga'ii maatii kootiin naa ga'ii jedhee nama naa erge. Sana booda daqiiqaa muraasa booda maaltu uumame beektu shinti beetii galtee isheen tokko ofirra raasteennaan iskaarbiidhaan irraa baasan. Sini galee tokko immoo an ofan ajjeesa waan kana uummatatti naa himtu malee kan naan jette amma gastiin galchaanii nageeffattu. Kana kan godhe masabama hundum wandino. Isiin akkana goote suni isiin dagalga shinti beetii keessaa baafamte sin fuudha jedheeni qarshii waggaa shanii hojjette hundatti ergittee hin kaade nyaate. Sini galee sin fuudhadhee birrii irraa guura dhiirri birrii siitti ergattuun biyyatti fuudheetiyyuu ituu siin hin beekin ilmoo dhalchi akka tasaa isaa agartee aqilii dhabdee fooqee irraa of darbitti kilorooksii jedhamu dubbii wayyee. Sirriidha. So waan akkanaa danuutu jira amma hin dhageessu hundumti keessa namoota lamatu dabaree qabatanii jiru warri siyaasa beektan dhaggeeffadha.
Ituu poostii qofa ta'e akka of ajjeesaa jirtu poostii qofa ta'e du'aan ishee argame nama daru hidhama baay'ee waa'ee booniitiif. Because namni siyaasa sinii galata. Garuu booniin miskiina macarshaa ta'uu isheetiif miidhama kana ofiisii baachuuf jettee maal goote viidiyoo of waraabdee akka of ajjeeste ibsite. Maaltu akka ishee miidhe koo rabbii fi isa ishee miidhitu beeka bara. Garuu namni biraa itti gaafatamummaa akka hin fudhanneef akka namni biraa itti hin hidhamneef itti hin qoratamneef nama jaallattu dabarsitee kennuu waan hin barbaanneef raasuu waan adda. Isiniin galaa baay'ee siyaasa kana beektan isinii galaa baay'ee. Isinii galee hangam akka gara laafummaa qabu duudee maartii barsiisa akka bakka hin deebine beekti akka du'aa jirtu beekti akka deebi'uu hin dandeenye beekti kana cala qulqullummaan jira biyya. Hin jiru bara. Anatu of ajjeesee nama biraa hin gaafatinaa nama biraa itti gaafatamaa hin taasisinaa du'a kootii jechuudha baay'ee. Mucaan kun hangam akkasiin qulqulluu taate agartanii garuu. Hangam akkasiin miidhamte itti miidhamte hangam akka maatiin gocha isii kanatti gubatu bartaniitu garuu agartaniitu garuu. Mucaan kun jaalalaaf jetti waan kana hojjettee jirti. Keessattuu jaalalaaf jedhanii ijoolleen of ajjeesaa jiran ijoollee baay'eetu jiru. Dhiira irratti baay'ee nagaru durba irratti garuu baay'eetu mul'ata. Wanti kun gara kamiin deemaa jira? Jaalalli addii of ajjeesuu irra gahaa jira. Ijoolleen immoo amanamtanii sin jaalladha waliin jettanii kalanii. Sanaan booda garuu jaalala keessaan sana feekii kan guutan. Namni erga si amanee kee immoo kan feekii gootu ati yookaan immoo kan deebitee sobdu. Eenyu akka taatan of beektu. Sagataaraaf qabari kan fakka sagantaa biraatti furte oolu ta'anii ansuun ture isin eenyu turtan koomenti jalatti barreessuu keessaa kan nagaree